Kulloo jechuun amma fakkeenyaa fi jimma biyya habtaamii waan taatee fi waan jimma keessatti kulloo jedhamu isinitti hima. Jimma jechuun baay'ee biyya habtaamiin itti baay'atee fi biyya habtaamiin keessa jiraatu waan ta'eef sartuu bal'aan kun itti heddummaata jechuudha. Akkuma biyya Arabaa yeroo waan habtaamii taateef nuti kun immoo xiqqoosii kan jara biyya jiranurraa jireenya keenya gadi aanaa ta'e nuti immoo biyyaa baanee dalagannee waan irra caalu argachuuf biyyaa yaanee miinu. Kan immoo jara jimmaatii gadi jiraatu immoo naannoo baadiyyaa naannoo sana jiran keessaa jimmaa dalagachuudhaaf dhufanii mana habtaamii qaxaramanii hojjetanii galu. Jarri sun maal jedhamu? Kulloo jedhamu. Kulloo jechuun immoo sartoo bal'aa jechuudha. Yookaan afaan biraatiin kuulii jechuudha. Kuuliin immoo tokko si'ii, tokko anaa, tokko warra ijoollee biyya Arabaa jirtu guutuu. Biyya Arabaa qofa miti biyya Faranjiyyuu kan deemtee nama jala qaxaramtee dalagattu marti kulloodha. Isin immoo kulloo kan akka maalitti ilaaltu? Akka waan intinii wayii maal maqaasaa? Akka waan arraba wayii, akka waan badaa wayiitti ilaaltu. No, waan badaa miti. Ishi kulloo jechuun hiikkaansaa jimmaan biyya habtaamii ture dalagachuudhaaf jimma dhufanii baadiyyaa fi naannawa sana keessaa dhufanii mana habtaamii qaxaramanii hojjetu. Jarri hojjetan kun buna guuruu waan arge hojjetu. Biyya bunaati biyya gootitti jimmaati barii wallaahi gobaz wallaahi laazim. Baay'isawee waan tokko isinitti himu yaani akkuma Hacaaluun jedhe iyyuu Haceen maal jedhee zar allan jedhe zaranyaa gana idallanim jedhe gaafa intarnee kan jedhu kunoo maara jaartii namaati an nafse gadi tuqiiti profaayilii koo jala seenii ilaali yaa'um zambobbish unkaan xeezaanis jedhan unkaan zambobbish duroom xeezaanis jedhan Siidunaa King yes akkasi faamiliin koo Siidunaa King jedha maal dhiisi filtariidha naqaltanii ka kunoo asii miti asiin naqaltu ka akkamittiin filtarii dhiisaa waan akkasii hinde kulloo yaa Amina hiikaa kulloo si himu kulloo jechuun si'i ana hunda nama dalagaaf biyyaa bahee biyya ormaa jiruuti. Kulloo jechuun nama dalagaadhaaf deemu amma fakkeenyaaf afaan biraatiin kuulii jechuudha. Kuuliin beektamu kuulii fakkeenyaa fi sartoo bal'aa jechuudha. Sartoo bal'aan immoo tokko si'i atis sartoo bal'aadha biyya Arabaatti jechuudha. Anis biyya Arabaan jira hojjetadhee buluufan dhufe. Kana malee arraba miti bar isin arraba seetuu waan kana. Kulloo jechuun arraba seetuu arrabaa miti. Kulloo jechuun amma fakkeenyaa fi jimma biyya habtaamii waan taatee fi waan jimma keessatti kulloo jedhamu isinitti hima. Jimma jechuun baay'ee biyya habtaamiin itti baay'atee fi biyya habtaamiin keessa jiraatu waan ta'eef sartuu bal'aan kun itti heddummaata jechuudha. Akkuma biyya Arabaa yeroo waan habtaamii taateef nuti kun immoo xiqqoosii kan jara biyya jiranurraa jireenya keenya gadi aanaa ta'e nuti immoo biyyaa baanee dalagannee waan irra caalu argachuuf biyyaa yaanee miinu. Kan immoo jara jimmaatii gadi jiraatu immoo naannoo baadiyyaa naannoo sana jiran keessaa jimmaa dalagachuudhaaf dhufanii mana habtaamii qaxaramanii hojjetanii galu. Jarri sun maal jedhamu? Kulloo jedhamu. Kulloo jechuun immoo sartoo bal'aa jechuudha. Yookaan afaan biraatiin kuulii jechuudha. Kuuliin immoo tokko si'ii, tokko anaa, tokko warra ijoollee biyya Arabaa jirtu guutuu. Biyya Arabaa qofa miti biyya Faranjiyyuu kan deemtee nama jala qaxaramtee dalagattu marti kulloodha. Isin immoo kulloo kan akka maalitti ilaaltu? Akka waan intinii wayii maal maqaasaa? Akka waan arraba wayii, akka waan badaa wayiitti ilaaltu. No, waan badaa miti. Ishi kulloo jechuun hiikkaansaa jimmaan biyya habtaamii ture dalagachuudhaaf jimma dhufanii baadiyyaa fi naannawa sana keessaa dhufanii mana habtaamii qaxaramanii hojjetu. Jarri hojjetan kun buna guuruu waan arge hojjetu. Biyya bunaati, biyya dammaati, biyya dhadhaati, sa'a ilmuu eeguu tiksuu waan akkasiiti. Jarri kun maal jedhamu? Kulloo jedhamu. Jara jimmaati. Jarri immoo biyya alaa jirru. Atis kaddaamaan biyya Arabaa jirtu kan biyya Faranjii jirus nutis hundi keenya iyyuu warri biyyaa baanee dalagannee mana nama jala qaxaramnee wajjannu hundi keenya kulloodha. Akattama kana hiikkaan kulloo malee
sarraatanya jechuudha. Ati sarraatanyaa miti? Mana rabaa qaxaramtee hojjetaan jirtu maallaqaa itti akkuma sana jechuudha ishee. Malee arraba miti ishee. Si qabaa jira. Komentiin na qabaa jira? Guys. Komentii barreessaa naqa qabaa jira neetworkiin? Ay haasaan kun bilaashatti bade jechuudha. Guys. Komentiin barreessanu arraba malee waan gaarii barreessuu hin beektan. Si qabaan jiru jedhaa yookaan si qabaa jira jedhaa. Yeroo tokko. Okay. Copy link na godhash. Copy link. Na dhagaa turtanii isin waan na haasa'e hiikaa kulloo isin himeen kee na dhageessaniitu. Yes. Okay. Baga dhageessanii kanuma walumaa galatti ishee. Ati amma biyya Arsii galuu fi gadhee hin galu. Reedii fudhadheetan Finfinneetti gala. Inni Jimmas hin galu, anis Arsii hin galu. Sanaaf hin yaadinaa, sanaafis of hin dhiphisinaa, sanaa jettaniis hirriban dhabinaa. Okay? Saniifis jettanii jechuudha of hin cinqinaa. Saniifis hirriban dhabinaa, ofis hin cinqinaa. Ishii? Anis Arsiitti hin galu, Reediinis Jimmatti hin galu, Finfinnee jiraanna. Walakkaarra jechuudha. Yoo jarri Jimmaa dhufanis Finfinneetti nu argu. Jarri Arsiis dhufanii Finfinneetti nu argu. Akkasitti seentariirra walakkaarra jiraanna jechuudha. Ishii? Akkana. Okay jedhu. Na dhaga'u baraa. Abaayibii wallaahi. Akkanitti isin jaalladhu. Waanuma isin nama dhageessanuuf jechuudha. Imaan as jala jirtaa? Qoonjoo taamriyaalesh. Amasagnaalloo Tiji. Maal jechuu hoo Dr. Hurrii? Dr. Hurrii Cilaaloo hin galtu naan jedhan kaa kunoo komentii jalatti hin galtu Arsiitti du'een bada malee sagaliin gubadha malee Arsiitti hin galtu naan jedhan. Kanaaf hin cinqinaan jedhee bakka jaruma boqochiisuuf jedheetiin of hin cinqinaa. Sirba Andu'aalem Gosaa akkamitti argitan warras jala jirtan ati boota ani boota girgirriin ture maaltu ture no homtuun turre calisiitumanii komentii dubbisaa ture haasaa ture osoo dubbannu sirba Andu'aalem Gosaa jechuudha Oromoon miliyoona 70 jedhama garuu mucaan kun sirba ajaa'iba isaa jechuudha kan kutaa 11 thank you biskideeko gadhiisee jechuudha nama 400 qofatu laaleef maal jechuudha Oromoo girgirrii dhiisaa deemaati ilaalaa fi wallaahi wal guddisaa deemaa dhaggeeffadhaa fi Oromoo miliyoona 70 jedhamne meetiree guyyuma tokkotti akkamitti miliyoona galuu dhiiseetu sirba Habashaati jechuudha guyyaa tokkotti sa'a 24 keessa miliyoona gala waan akkasii irratti hin jirtanu kaa isin siiduudhaan marrabsaa gootummaan keessan akkasii. Bilillee isii Jimmaatiif sirbee miti siidu. No, maqaan bilillee jedhu kan Jimmaati. Garuu immoo sirbichi kutuma 11 Boorana qabaa, Shawaa qabaa, Salaalee maqaan Jimmaa, Gujii qabaa, ritimiin isaa immoo intiniidha, Wallaggaadha. Waan hunda wal qabataa sirbichi yoo hubattanii ilaaltaniitu ta'e yeroo ilaaltanu intiniisa viidiyoo isaa jechuudha. Maqaan isaa bilillee jedha malee kan Salaalee, kan Wallaggaa, Boorana, Gujii, uffannaa bakka afaaniin jedhetti uffannaa kan kutaa biraati. Bakka maqaa nama fakkeenyaaf bilillee jedha. Bililleen maqaa bareedduu Jimman keessatti biqiltee akka addunyaatti immoo mootiin biyya Jarman jechuudha. Moonaaliizaa jedheetti moggaaseedha. Moonaaliizaa jedhee maqaasee moggaasee kan jedhamte bililleedha. Bililleen immoo teenkee tijjaan Jimmittiidha. Jimmittiin kun immoo eessatti dhalatte yoo jettanii ganda'an itti dhaladhee guddadheetti ganda handhuura kootii itti dhalatte. Gaattiraa fi Sigimoo gidduu bishaan Oonjaa jedhamutu jira.
bishaan sana biratti dhalatte firoonni si jiru haga hamma firoonni bilillee jiru jechuudha wallahi soba miti soba seetusaa warabbal kaabaa guumaa jedhama gaattiraadha ijoollee nama fakkeenyaaf ijoolleen jimmaa gaattiraadhaaf jimma hin beekanii gaattiraadhaaf sigimoof gaattiraanii gidduusaa bishaan oonjaa jedhamu jira bishaan sana biratti amma jarri sigimoo bililleen keenya jedhu nutis warri gaattiraa bililleen keenya jenna garuummoo kanuma walii galaati garuummoo kan oromooti oromoo bira dabartee kan addunyaan beeke jechuudha bililleen oromoo bira dabarteeyyuu kan addunyaan beeke kan mootiin jarman fudhatee galee bareeduma sirraa kan ka'e jechuudha kan addunyaan moonaaliisaa jedheetti moggaase sirba alii birraa irrattis yoo argitan jechuudha moonaaliisaa jedhee maqaasee moggaase kan jedhe suni bililleedhaafi jechuudha silazii bareedduu addunyaan beektu qabnaa jechuudha bareedduu addunyaan beektu qabna lakkii lubbuu koo sarbootti dhalattee maal jechuu atis fudhattee galuu fi ganda keetti jedhaaka ijoolleen jimmaa irratti lolaa safaratti fudhadhaatii galaa bililleen gaattiraan otoo waldaa'e kan isiin dhalatte gaattiraaf sigimoo gidduutti okay ganda kanatti fudhadhaa bililleen keenya jedha bareedduu addunyaan beeku jechuudha bilillee ani sanyii bililleeti jechuudha amma jaallattanii jibbitanii gasban annakum dirqiidhaan fudhattu jaallattee osoo hin taane dirqiidhaan fudhatta jechuudha sanyii bilillee ta'uu kan koo gabbaachuu dhageessanii yes jetti ijoolleen wallaahi laasiin isin kun garuu wallaahi garuma ani isin oofeem yoonan waan tokko jedhe yes jettu yoonan waan biraan mammas jedhe yes jettu yoonan waan faallaa jedhes yes jettu yoon nama rabses yes jettu yoon nama faarses yes jettu barna rakkistanii isin inni nama raachaa jiru isaa akkasuma maraachuun gaarii miti gaafa namni tokko achi nama raggaxu dhugaa keeti goota koo jagna koo itti cabsitti muddi itti fixeet achi immoo dhufee inni kun immoo yeroo inni malsi bitti kenne immoo ragaxaa biraasii jammaru yes goota koo akkasi dhugaa keeti warabbii akkan isin taazzabu amma namni tokko fakkeenyaaf yeroo ka'ee dubbatu seenaa dhugaa entertainment kan jettu jechuudha intala sharmuuxaa bayas jala wasak si argeera komentii reedii jalattis si barbaadaan ture ofiin dhufti afaan na buute jechuudha coomimi akka haadha faatee laa ilaaha illallah amma namni tokko fakkeenyaaf amma ka'ee osoo gastii nama shangalchee namni shanii kun osoo dhufee namni shanii kun waan shan irraa dubbate namni tokko yaada tokko dubbate yes dhugaa keeti jettanii dubbattu barreessitu komentii inni tokko immoo fixadheera yaada kiyya nama biraatti dabarsa innis yeroo inni dubbatu dhugaa keeti lubbuu koo dhugaa keeti yes dhugaa keeti jettu ammas inni sadaffaa dhufee dubbata dhugaa keeti wallaahi akkanis hin taazzabu jechuudha yeroon akkana gadi haxaa ilaalu isa maammadiif dhugaa keeti jedheetiyyuu kadiriifis dhugaa keeti jedha baqqalaadhaafis dhugaa keeti jedha maal jechuudha waan akkasii bakka dharri jiru dhara jedhaatti maa abbaa fedheeyyuu haa ta'u bakka dhugaan jirtu immoo dhugaadha abbaa fedhe haa ta'u akkas wayya malee jechuudha callistanii dhugaa keeti